السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa tokkon si yaadachiisuu barbaada. Wannichis yeroo ammaa gaa miidiyaan kun nama addunyaa guutuu akka waan qe'ee tokkoo godhee, akka waan biyya tokkoo godhee walitti dhiyeessee jira. Kana keessatti gaa fatwaan ulamaan kennanuu biyyoota garaagaraa irraa wal dhabuun hin mala. Hundayyuu hordofaa oola namni kun waan ta'eef, kana keessatti wanni beekamuu qabu, ahkaamni gariin wanni waa lama keessatti eeyyamamu jiraachuun hin mala. Fakkeenyaaf jiraachuu danda'a. Aalimni inni tokko isa tokkoon fatwaa godhee, inni tokko immoo tokkoon fatwaa godhee, garuu lammaan kun iyyuu bakkatti immoo eeyyamamaa ta'uun hin malaa, jarri immoo ibsan kennine. Kana irratti gaa namoonni gariin maaliif akkana ta'e jedhee itti dhaga'amuun hin mala. Kuni waan rakkoo fiduu miti. Inni kan biraa immoo mas'alaan khilaafiyyaan hedduutu jira. Mas'alaan khilaafiyyaan hedduutu jira. Kan irratti hubannoon hayyoota Islaamaa wal dhabee jiru, hubannoon ulamaadha kan irratti wal dhabee jiru mas'alaa hedduutu jira. Isa kana keessatti namni gaafa Isliminnaa fudhatee Qur'aanaan hin hoogganama jedhee, hadiisaan hin hoogganama jedhee, aqiidaa isaa sirreeffatee namni deemee jennaan, mas'alaan irratti hubannoon kootiif hubannoon kee wal dhabu, hubannoon namaa wal dhabu kun hedduutu jira. Inni womaa rakkoon fidu. Yoo danda'ani hojjaadhaan wal amansiisuu, yoo wal hubachiisuu dadhaban immoo inni sunis akka hubatetti adeemu, inni kunis akka hubatetti adeemu. Mas'alaa khilaafiyyaa walakkaa sahaabaatti illee argamaa ture hedduutu jira. Walakkaa salafaatti illee argamaa ture hedduutu jira. Garuu khilaafni kun immoo khilaafa rakkoo fiduu miti. Khilaafa wal dhabbii fiduu miti. Khilaafa jechuun hubannoo wal dhabuudha malee namni wal lolee garaagarummaan jiraachuu miti. Kanaafuu akka hubannoon ulamaadhaa wal dhabee jiru beekuun barbaachisaadha. Wanni kun immoo khilaafa walakkaa namaa fida jechuu miti. Namaaf nama adda diiga jechuu miti. Akkanatti hubachuu qabna.